Taa'ee gartee niin dhawa, hin dhawu, niin dhawa, hin dhoytu. Isaa fi lubbuun isaa wal lolan. Waswasatun kabiira itti dhufee waan ja'uun, dalaga dhabde, dhaaqii mormarraa darbi ja'an Ibliis. Wa'immaa yanzagannaka, yoo kasi waswaasni kasi seenu taate, waswaasni sanuu mina shayxaani, shayxaanarraa katee, nazghun ay waswasatun, fasta'iz billah, rabbiin maganfadhu. A'uudhu billahi min shayxaani rajiim jii dafi. A'uudhu billahi mina shayxaani rajiim jii dafi. Dhaqi ajjeesi siin jeemi. A'uudhu billahi mina shayxaani rajiim, fasta'iz billah, dafi rabbiin maganfadhu. Innahu, rabbiin, huwa samii'u yasma' yasma'u aqwaal, jecha keenya dhagaya, jecha Ibliis dhagaya, jecha jinnii dhagaya, ka malaayikaa dhagaya, ka makhluuqa cufaa dhagaya. Innahu, rabbiin, huwa samii'u yasma' al-aqwaala kullihaa jechuudha. Aliimun biaf'aalinaa, dalagaa teenya takka takka beeka. Tanaafuu gidee Ibliis si waswaase, a'uudhu billahi min shaytaani rajiim jii. Nama ati gartee hamtuu si dalage gaariin deebisuuf gizee ati deemtu, dalaga dhabde, maraataadhaati. Nama akkasin namarra si xiqqeessee, ati gartee dheeytee harka fuutee bakka dhiifama olii goone jettaani isaaf dhiiftaa? Si xiqqeessee bar namarratti siin ja'a Ibliis. Tanaaf wa'immaa yanzagannaka, yoo kasi waswaasu taate, waswaasni yoo kasi qabu taate, waswaasni sanuu mina shayxaani, shayxaana irraa kate sigale. Wayaa Adamu jenneen, yaa Adamiin bar gartee muka kanatti hin dhiyaatina, anta wa zawjuka, yaa Adam, siif jaartiin tee jannata kana seenaa, wakulaa min haysu shi'tuma walaa taqraba haadhihi shajarata, muka kanatti hin dhiyaatina jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fawaswasas, waswaasa gartee naqe, waswaasa godhee, hal adulluka alaa shajarati lkhuldi jeellaan, muka yoo nyaatte zalaalam teessu. Adam ay, muka yoo nyaatte zalaalam teessu, wa mulkun laa yabla, mootummaan dhumanne barbaadda, muka yoo nyaatte zalaalam teessu, muka gartee bakka ati hin duune jeen, hin duutu jeen, muka yoo nyaatte zalaalam teessu, wa mulkun laa yabla, mootummaan dhumanne barbaaddaa, mee mootummaa barbaadaa, mee akkana dhiiga cufa ganneenee gartee lafti daaraa ta'u jirtu. Wahaakada ee jeen, fuudhee nyaate jechuudha, fuudhee nyaate. Sigale fasta'iz billah, dafii maganfadhu Rabbitti. Wa'immaa yanzagannaka, yoo kasi waswaasu taate, waswaasni sanuu mina shayxaani, shayxaana irraa kate, nazghun ay waswasatun, fasta'iz billah, Rabbitti maganfadhu, dafii Rabbiin maganfadhu. Innahu, rabbiin, huwa samii'un aliim, samii yasma al-aqwaal, jechoota keenya cufa dhagaya, aliimun, rabbi subhaana wa ta'ala, biaf'aalinaa, dalagaa teenya beeka takka takkatti. ومن آياته chidhumatte duba. ومن آياته asirraa kaasi, warra gartee tokkichummaa Rabbii, warra aduu fi gartee ji'aaf sujuudu. ومن آياته التي تدل على وحدانية الله، آية tokkichummaa Rabbii nama qajeelchitu, aayata dandeeytii power Rabbiitti nama qajeelchitu. ومن آياته، aayata tokkichummaa Rabbii nama qajeelchiturraa, الليل, halkaniiturraa tokko, والنهار, guyyaaturraa tokko. Yaa ikhwaanii, halkan kana mee ilaalaa, waan biraa dhiisi, biyya faranjii tana gaafa garii halkanii dheera sigalee, gaafa garii guyyaa dheera. Mee walqixa maan goone isaanii dhiira? Mee walqixa ni godhanii? Sa'a irraa gad hir'isuu fi sa'aatti ida'uu qofa dalagaan isaanii sigalee, yookaan sa'a ida'uu yookaan sa'a hir'isuu bakka, waan biraan dandeenye hin dandeenye takka. ومن آياته التي تدل على وحدانية الله الليل, halkan. Halkan إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة, yoo halkan kana gartee ilaa gaafa qiyaamaatti yoo gartee Rabbii walit dhaabe, mee Rabbii biraa ka dhufee gartee guyyaa isinii fidu ni jira? Baati 6f halkan yoo gartee akka jirutti, baatiin 6 halkan haa taatu yoo jee Rabbiin, lakki yaa Rabbi, nuti baatii 6 halkan hin feenu, guyya tokko halkan, guyya tokko guyyaa, akka duraanii san nu godhu. Oo Rabbiin biraa nu haa godhu gaa, yoo ati didde, mee Rabbii biraa keessanii godhu fidaame, mee fidaayyee. Haadaa power Rabbii, dandeeytii Rabbii tanaan beek sigalee. ومن آياته التي تدل على وحدانية الله، آية من آيات الله، آية gartee mallattoo Rabbii malee Rabbiin biraan jire tokkicha malee. التي تدل على وحدانية الله tokkichummaa Rabbiin nama qajeelchiturraa الليل halkaniiturraa tokko. Halkan kana kagartee hafuura keessa fudhattan. Halkan kun yoo ilaa gaafa qiyaamaa Rabbii wali diriirse, eenyumee Rabbii kam kagartee ka isin hammattanii isinii guyyaa isinii fidu eenyume? والنهار guyyaanis آية من آيات الله. Yoo wali diriirsee gartee hanga gaafa qiyaamaatti guyyaa qoftiin haa ta'u yoo jedhe, eessatti hafuura fudhatta? Hirribni nuu dhabame, akkam taatan? Ilaa gaafa qiyaamaa yoo Rabbiin wali diriirse, eenyu gartee halkan isinii fida? إن جعل الله عليكم سرمدا الليل النهار سرمدا إلى يوم القيامة، mee eenyu isinii fida ayyee? Haya, idan gartee wanni tokkichummaa Rabbiin nama qajeelchu halkan sa'a 12, guyyaa sa'a 12 walqixa. Kunoo mee haa godhani, sa'a 12 cinaa sa'a 12 cinaa mee haa godhani halkanii guyyaa. Mee gaafa garii guyyaarra dheereessa, gaafa garii halkan gabaabsa, gaafa garii halkan dheereessa, gaafa garii guyyaa gabaabsa. Mee kunoo isaanii dhiiraa walaa qixxeessanii dhiisi waan biraa, mee sa'a halkanii fita guyyaa tana mee walqixa haa godhani. هل يستطيعون هذا؟ والله لا يستطيعون أبدا. إذا تنافوا ربين tokkichi jiraachuu tanaan beeki. بالله عليك قال Rabbiin tokkichi jiraachuun tanaan beeki. والشمس والقمر، والشمس aduu، والقمر ji'a. Aduun dalagaan isii guyyaa, jiini dalagaan isaa halkan ibsu. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر. Yaa warra aduu gabbaru, yaa warra ji'a gabbaru, dhagayi waan jedhu Rabbii سبحانه وتعالى: لا تسجدوا للشمس aduuf hin sujuudina، ولا للقمر ji'aaf hin sujuudina. واسجدوا sujuuda gajja'a لله ربي لله ربي الذي ربي خلقهن، خلق الشمس والقمر، خلقهن ka isaan kana uume. Rabbii garteessa aduu uume, ka ji'a uume, ka halkan uume, ka guyyaa uume, isaaf maa sujuun? إن كنتم إياه تعبدون، إن كنتم yoo taatan، إياه isuma qofa، تعبدون yoo gabbartan taata, isuma qofaaf sujuuda. Dhiisaa, isa dhiiftanii gartee kamitti aduu makluuqaa sujuuddan, ji'a makluuqaa sujuuddan? Egaa warra aduu gabbaruu jira, warra ji'a gabbaruu jira, maal taatan immoo? ومن آياته التي تدل على وحدانية الله، آية tokkichummaa Rabbii nama qajeelchiturraa الليل halkaniiturraa tokko yaa ergamaa kiyya، والنهار guyyaaturraa tokko. Halkanii guyyaan gartee آية من آيات الله. Halkan kun akkanuma dhufee gartee guyyaa karaarraa meeysa, guyyaan dhuun kun dhufeetuma halkan karaarraa meeysa. Fa lafti ifte, kuno way dukkanooyte lafti. Egaa akkasit deeman, aduun ni deemti, jiini ni deema, وهكذا. والشمس jii aduun، والقمر jiini آية من آيات الله، waan tokkichummaa Rabbiin nama qajeelchurraa. لا تسجدوا للشمس aboo aduuf hin sujuudina، ولا للقمر. السجود sujuudni gartee, sujuudni gartee ilmi namaa sujuudu maal jee? Ibliis Rabbiin gartee sujuudu tokko sujuudinaan jeetin didee, ilmi Aadam gidee sujuudu gartee waa kasaaree gartee jee. Ibliis kun gartee sujuuda tokko dide. Salaamtaa kan ni jee Rabbi سبحانه وتعالى Aadamiif ni dide. Egaa idan duuba dilli kun Rabbii aduu halkan uume, ka guyyaa uume, ka aduu uume, ka gartee ji'a uume, isaa sujuuduu yoo didan, ilmi namaa kun guutuu yoo sujuuduu dide, warri Rabbii sujuudu bashbash ilaaladhu. Duuba aya waan jau duuba Rabbii سبحانه وتعالى: واسجدوا لله Rabbiif sujuuda، الذي ربي خلقهن uume. خلقهن halkan makhluuqa, guyyaan makhluuqa, jiini makhluuqa, aduun makhluuqa. خلقهن jee Rabbi سبحانه وتعالى. عيسى، نبي الله عيسى مخلوق وليس خالق، مخلوق، لم يلد ولم يولد ربي سبحانه وتعالى. Amma si galee, Nabiyullaa Iisaa eenyu uume? Rabbii uumee siin jaa. Maryam eenyu uume? Rabbiitu uume. Duuba Nabiyullaa Iisaan akkamitti gartee wanni uume? Eenyu dura dhufere, haadha isaatiif isa? Si galee? Tanaafuu daliilul aqlii fi maalittu gartee namni waa takka gartee wal halaakaa jechuudha. واسجدوا سجودا لله ربي الذي ربي خلقهن أومه إن كنتم yoo taatan إياه isa qofa تعبدون, yoo dhugumaan isa qofa gabbartan taatan. Hayyee, yoo gartee ilmi namaa Rabbiif sujuuduu dide, فإن استكبروا, yaa ergamaa kiyya, فإن استكبروا, yoo isaan if guddisan, laal maal jee Rabbi سبحانه وتعالى: فإن يكفر بها هؤلاء je فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Waan jee Rabbiin: فإن يكفر بها je, yoo ka isaan katti kafran taate, هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين بكافرين. إذن duuba Rabbi سبحانه وتعالى waan jau: فإن استكبروا, yoo isaan gartee if guddisan, فإن استكبروا وأعرضوا, if guddisanii yoo irraa garagalan, ولم يسجدوا لله الخالق, Rabbii gartee waa cufa uumu kanaaf, khaaliqaaf yoon sujuunne, hee, فالذين isaanowwan عنده عند الله eenyu? فالذين eenyu fa? فالملائكة الذين, ملائكان gartee الذين هم عند الله, Rabbi bira jiran, يسبحون ويحمدون, Rabbiin galata galfatan, سبحانه في الليل والنهار, halkanii guyyatti Rabbiin qulqulleessan malaayikaan jechu. فإن استكبروا, yoo gartee if guddisanii boonanii, وأعرضوا, garagalan, فالذين عند ربك, warri Rabbii kee bira jiru, من الملائكة يسبحون له, Rabbii ni qulqulleeysan, waan isaan hin mallerraa ni galatoonfatan, له, Rabbiin, بالليل, halkan, والنهار, guyyaa, وهم لا يسأمون أي لا يميلون, gartee hinifatan, ibaadaa hinifatan, halkanii guyyaa gartee Rabbiin faarsan, Rabbiif sujuudan. Maleeykaa gartee maleeykaa guyyatti Beytul Ma'amuur, samii torbaffaa, Beytul Ma'amuur akka Kaabaa kana jirti. Beytul Ma'amuur xawaafa ka godhan jechu, يطوفون بها 70,000 في اليوم, maleeykaa 70,000 xawaafa godhaa. 70,000 لا يرجعون إلى قيام الساعة أبدا. 70,000, 70,000 guyyatti jechuudha. سبحان الله, guyyatti, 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 guyyatti. Uumaa Rabbiin akkaan uume hedduu jannataaf uume. Malaayika warra akkaan Rabbi gabbaru, akkaan barboonu silaas bar akka Rabbiin nuun jiru osoo gartee sirri Rabbi gabbarre wo malaayikaan dhuftee السلام عليكم nuun jetti hin beektu. Maal jee Imraan ibnu Huseen? Ibnu Hajar Asqalaaniin kitaaba isaa keessatti الجرح والتعديل wanni irratti ni fida. Imraan ibnu Huseen صحابي جليل, gizee dhukkubsate, mataa na dhukkuba, garaa na dhukkuba, akkana na dhukkuba, aa hin jau, ni obsa akka malee, hin dubbatu, hin himu nam tokkotti, nam tokkotti hin himu. وكانت الملائكة تصافحه, malaayikaan dhuftee السلام عليكم jettiin, dhuftee السلام عليكم jettiin. Wayita inni mataa na dhukkuba, garaa na dhukkuba jechuu eegale, qaxxirraa dhaabbatan irraa. Si galee? Akkasi nama sirri Rabbiin gabbaru. سبحان الله, laal mi'ati, أبدا لا يستوي. Namni akhlaaqa bareedaa qabuu fi akhlaaqa badaa qabu tokko duniyaa tanarratti tokko miti. Abbaa akhlaaqa bareedaa qabu laaladhu, مرتاح الضمير, keeysi isaa fi gubbaan isaa tokko, jibbaa namaan qabu, hammeenya namaatiin hin rafu. Si galee? Jibbaa namaatiin hin rafu, hizdiin qabu, waa takka waan yoo gashii waan ja'amaan qabu ummata muslimaatiif abadan. Rohsaa fi waa takka gartee qulqullu, keeysaa fi gubbaan isaa tokko. Kaan bar jaabar nagare keeysatti hadhaawaa. فإن استكبروا, yoo isaaniif guddisan, وأعرضوا عن السجود. Yoo isaan sujuuda irraa if guddisan, irraa yoo garagalan, فالذين عند ربك, maleeykaan Rabbii kee bira jirtu, يسبحون, ni qulqulleeysan Rabbiin, يسبحون له, waan isaan hin mallerraa, jaartii kan qabne, ilmoo kan qabne, maalirraa, sifatu naqsirraa tigalee, بالليل halkan, والنهار guyyaa, وهم لا يسأمون, inifatan, أبدا لا يملون jechu, من عبادته, ibaadaa Rabbii irraa inifatan, أبدا أبدا inifatan. ومن آياته, يا إرجما خياتي, ومن آياته التي تدل على وحدانية الله, آية تكتشما ربي نمك ترى, ومن آياته الدالة على عظمته, قدنا سا, وتوحيده, تكتشما سات, وعلى قدرته, دنديتي سارت والنسي قجلشا, أه؟ أنك أتيخ ترى, أرجودا, الأرض, دتشي تناقرت, دتشي خاشعة, قفا تاتي قويدو, dachii gaffaa gaffaa beeta ta yoo gartee biqila boqqolloo facaafte, garbuu yoo facaafte hin biqilchine, dachii goggooyde kana qawu qawu jettu, ta aduun itti gallakkistee daaraa gootee goggooystee dhaga deebite, yoo kanatti dhooyte qawwu jetti. خاشعة akkas dachii goggooyduu. ومن آياته التي تدل على وحدانية الله, على قدرة الله, ها، على عظمة الله, قدنا ربي, دنديتي ربي, tokkichummaa Rabbii si qajeelchitu, أنك أتيخ ترى, argu, الأرض, dachii, خاشعة, dachii goggooyduu kana qawqaw jettu, dongoraa gisee itti gallakkifte kanas firraas deebisu. فإذا أنزلنا, wayta buufne rooba, فإذا أنزلنا عليها, على هذا الأرض.